akka guutuu Itoophiyaatti ulamaa'ota qabna. Ulamaa'ota bira dabree gamtaa majlis ulamaa'ota Islaamaa Itoophiyaa qabna. Kan akka federaalattis, kan akka Oromiyaattis, kan akka gartee naannawa hundaa jechuu guutumaa guututti. Kanaaf ani waan jechuu barbaadu. Ulamaan Islaamaa kan naannawa hundaa sirrii dhaggeeffadhu. Akka guutuu Itoophiyaattis walitti dhufanii, akka Oromiyaatti illee walitti dhufanii, akka guutuu Itoophiyaatti illee walitti dhufanii murtii waa'ee jimaatii wal qabatee osoo murtii irraa boodaa hawaasaaf laatanii bareedaadha je'itiin yaada obbolummaa yaada obboleessa keessa miskinticha san gartee kamni sottaa jiraatu san dharraa fudhadhagaa haaya boo jee gurbaan gaafaan faamiin tokko barra akkas jaawar haaya boo gurbaa joo san gartee gurbaa xiqqaa tokko xiqqishee tokko haaya boo arragaa dubbii majlisaati jee boo yaa majlisa keenya majlisni hajjii qofaa miti dhimmi isa laalchisu majlisa jechuun dhimma islaamaa qeensarraa haga rifeensa guutuu Itoophiyaa ummata islaamaa Itoophiyaa jiru hunda isa laalchisuu qaba waan rakkoo wayitaawaadhaa wantoota amantiidhaa wal qabatu hundarratti abbummaa fudhatee jechuu sigalee majlisni itti gaafatummaa fudhatee ulamaa gamanaa fi gamas jirtu waliin yaamee bifa bareedaadhaan خرا بريدان أك ربي في رسول صلى الله عليه وسلم خرا نقول نت يا أيها الذين آمنوا مالجي رب سبحانه وتعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم جابر فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول جا رب سبحانه وتعالى بل ربي دران درسي يا ور الله دقوم ستننجا أطيعوا الله ربي خيسن جلديما ربي خيسن قالي ربي ساك إيبلا فردا وأطيعوا الرسول أكسمتي إرقما خيسن نبي محمد الله عليه الصلاة والسلام فردا قالي سات اللي فردا جا وأولي الأمر منكم ور أمري تيسن ربي سبحانه وتعالى إسن رتي شو ميقرتي ور قرتي أرانتنا خرا حق أرتي خرا أقرتي أرأيتي قافتم ما فرتي إسن بباسي سنقلشو ربي قديتي أمتا قرتي دين الإسلام ربي سبحانه وتعالى إسن رشوم علماء أوتا ولي قلامتي ربي لين قرآن خيستي بكيدو ددي بيجا يورا كون تك رفت جابر تنما صداتشستو في تنما رفتشستو في تنجياتي في تنجينا بوريستو ليو إسن رفتي معلومة كبا وصو قرتي قرأ علماتي سنير كستنجا ربي سبحانه وتعالى خناف مجلسني إثيوبيا دا كان فدرالاتيس كان أورومياتيس كان نانوبراتيس إمي سا إمو محجيتي متي براغدا يروم حجين دفتي حجين هاغنا جيسي هاغنا بوتي اولباتي غبوتي خون بريدا نغمچيسا غرومو ديمي ويتاوادا ديمي امنتي اسلامادا نمني يرو امنتي تينيا تيروريسو يرو قامني موتوما امنتي تينيا تفتو يرو قامني موتوما امنتي تينيا رابسو وري انغو خيسا جروستي وري انغو خيسا جرسي امنتي تينيا رتيروني في رورو دادا اومن اكسما يرو غندافي غوسان نمنمان سلاك قال الله وقال رسول غندان غرتي ادان نقود فاي ورغن علماء اسلام امته تكنانا اتغافتم ما فلتني امته سن غافتشو قبن ادبي رخايو قبن صدركاسن قواني بر انغوني ساني بر انغو غدا داور بالله عليكم افرتي ولا لنا ان خناني سين داما يجرا باي ذا واي خناف مجلسني خينيا خني توبيادا جوليرا دبيتنا فوداتي ولي قلامتي فوداتي أبوما نسين لقيفمي إمي جماخون بؤا نساء ميدا نساء قرماني قرنان قوانا في قرنا لقيفة دوغا كما أبيدو تنسي بدا قوانا في قرنا جاني قوانا في قرنا برباچي سو قدمي غرا شريعات اللالمي قال ربي سبحانه وتعالى قرآنات مدالي حديثات عليه الصلاة والسلام رسول الله عليه الصلاة والسلام لالمي بؤان إساء مالي ربي برتي ميتان إنك أبو مالي حواس مرتي ميتان إنك أبو مالي بؤان إنك أبو مالي دينك درتي بؤان إنك أبو مالي ميتان إنك أبو مالي ونهندنو لالموك أبايتشو ولي قلامي سنساني خانمو حواسني خينيا أكما اتفكاتي تنمو هاسو جراجو جرانا دبين تون دبي علميتي دبي قوانا في قرنا بربادو
haga dandeenyu nuti qo'annee qoranneeti waan dandeenyu amma dura isin himne fudhachuu diddanii haa fudhattees fudhattan. Qo'annaa fi qorannaa keenya kana immoo shi'an dhiyootan irra gaan dubbiin isaanii naa taate boo akka kiniinatti liqimse garuu keessa kutan isaanis sheekni kiyya hedduun jaaladhaan Shanor hagaan xiqqootti aarullee na fayyise boo dhiyootana nin gammadee sin jee gammadeetiin boodarra moo na rifachiise amma sheeni maal na rifachiise beetaa namni waa'ee jimaa kana wal qabatee xiqqoo keessa kutanii Shanor waan jaan hatta waa'ee ilmaan horuu keessatti jechuu ilmaan horuu keessatti hormaannaa yani ilmaan keessatti akka dhiibbaa qabullee dubbatan jechuu an dubbii tana qo'annaa fi qorannaan isii ilaalamuu qabdi jeetiin amana maaliif xiqqashoo wanni sun na rifachiise jechuu namni haga jimaa qabu haga isaa namni ilmaan horiin jiru addunyaa tanarra bakki xiqqoo na rifachiise bakka isaan qofaan namni haga jimaa qabu namni haga isaa ilmaan horiin jiru yoo dhugaa gaafatte yaman deemi ilaali dhugaan sin jaabar biyya arabaa tana ta jimaa qamaatu ilaali deemi osoo silaa jimaa qama'uun ilmaan horuu keessatti kadhibbaa qabu ta'e anuun dhaladhu ture sila Shanwarri hin dhalatu sila dhugaan sin jaabar xiqqoo sheeni maashaallah hedduu laataan በጣም በቃ የመጨረሻ በቃ ማን ሲንጃጋ ወንን ኢሳኒ ሱኒ ቆአና ፊ ቆራናስ በሬዳ ሶተው xiqqoo ኤክስትሪሚ deemaniiti na rifachiisan malee wantoonni garigari dhugaa osoo ta'u wantoonni garigari immoo xiqqashoo if duuba deebianii waan san sirreessuu fi qorachuu barbaachisa. Waanuma jiru war sheekootiin hedduun yeroo hedduu kitaaba gisee barreessanii lammadafaa deebi'anii bakka san tolchanii barreessuufaa jira. Sanaaf xiqqoo viidiyoo sanarra deebi'aati editingii waan jaamu jiraami editing nu godha Shanor uhibbuka fillah rabbi jechaan si jaaladha akka dhiiraa akka leencaa akka hariifatti akka ajaa'ibatti jiiduu arabii teesseef dheengadda waa'ee jimaa I love it man I like it dhugaan sin jaa kunno kanaan sii kana garuu immoo bakka hormaataa sanirratti xiqqashoo namni jimaa qamoo dhibee sanii waan qabu natti hin fakkaatu waa'ee hormaata irratti inumaa ilmaan horuu keessatti jajjaboo jeetii yaadaa'u warri qamoo kun garuu miidhama biraa si waliin hin jiran si waliin hin jira nin qeebala ta'an immoo tani dhaamachuu barbaadu sheekoota keenya ulamaa'ota keenya hadaraa ani isin ran beeku yeroo dubbattan yeroo waaraddii gootan قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا كنجي رسول خينا كنجي عليه الصلاة والسلام صحابة الرا أمة سلف الرا تابعين توتر أكنا جان جتني رقاقي سنفددا أكنا ما بقى تفيد أن نما تندبتنا إمبريدو نما عالم الرا نما شيخات الرا نما دراسات الرا نما أستاذات الرا فولا غوراني ها عدتها ولرتي علمي عدتها دبتون أسفل لقم نو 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 حاشا لله نمني علمي أن ديمو ها تسقبي أن دبتو قبا أكا خيافك نما براتي هاسون قبدا نو تكيرو داديرو أكا فيني قرري خيني وانو دقيوسي تكو كيروما نو خيسا جرى ديور غاري نبوتان ناني أوتال أكا خيني تياسون قبدا نسين علمان شيكوتين ها وري غرتي إماموني خيني قرقودان أكا خياخنا تمرك أنتني هاسون قبدا نيرو غرغري بالله عليكم إيمانا صدا ربي نسرنا مولتي تسقبي داني جرامتي كتاب الرمس قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الحلال كزيتلال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحلال بين إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس رسول ربي عليه الصلاة والسلام نجئهن الحلال حلال خنقرتي إن الحلال حلال خنقرتي إفا بهار إفا في بلسان إفا بهار حلال وإن الحرام حرام ونجأ مهنس إفا بهار وبينهما جد حلالي في حرامي خنا مشتبهات وأن مرت لفكات الجرى وهو الفكات تجرى نمني وهو الفكات خنا الرئيفتيسي فقد استبرأ لدينه وعرضه أكنت تقع سقريت الجتلال مئيف التلال صدى ربي سلام لذا أكسي تبدو مالي شيخا أكنا أدتو جمان أدتو بالله عليك هذا لا يجوز يا شيخ بالله عليك إفهم أنا أقول لك عن سر اللي بيهوتي لقدامتي علم أنسين أدتنا أنقو ربي إسني خنتنا تربي مالي نمني إسني كننتنا
ifirraan fuudhina gaa billaa alaykum walii gallame halal jettanis haram jettanis tasgabbiidhaan haasawaa nutti boo nutti hin dhaaddatina walii gallameti bifa bareedaadhaan usluba bareedaadhaan akkasiin nu fudhachiisa haram jettus دليل قرآن في حديث وجن حديث حرار حلال جتوس دليل في قرآن وجن ولي قلامي بفسن التاسوا ثاني مو أستاذ جعفر استيكو دانغا نبه جما نمنيك أما أوجي مال جيبو ها سبو كتابة نما فاوني قولا جي دبيني ساتيس خيسان دبيني ساتيس اكسريمي تاتي أكما شيك وني سان جيجو شيك أنور سنيت اكسريم دانغا باتي ولي قلامتي ها فائدة جما جي ها بؤا إبافي ميك أبليسو بالله إيسارو يبون ها إيسارو يسايب ثاني مو ثاني جاتشو وربادو شيء كوتا كينياف مين أمان جتن يرو غرغري قرآن في حديث خيسة بكم ربين جماعة دبتنا همان أمان جتن فكينياف ينجر قياسا واي سنرت ربي دبتي تجرا حديث الرواي سنرت تجرا سني جرا فينجرو علمان تيسي والغافدا أمة برجاجيسنا جاهلا غرتي خانس أكس جاء شونتاني غتاء ميديا سني قبيسنا يورباچ ساتي مالك يورباچ كافلي ميديا سني قبيسنا سوسن مالف اما فكنياف ربين رسول ربي عليه السلام نمني قلوبين ياتن مسجد كينيا نتي دفتني چينچا غرتي قلوبين وان قبدو جچا مسجد دفتني صلاتنا دا هغا قلوبين سن شرفكان سن راباتو ادو مجرتني صلاه راجا رسول الله فكنياف نمنما قلوبين ياتو جيو أفاني ساخن نيجينچا فكنياف أما قياسا قلوب برتي أبتة فكنياف نمني سجارة أرسو جيو رفيس تناسل أتو نيجينچا ملاك راركتي إني ما راركتها فكنياف يو ما سكسمتي نمني وام برالي نياتا غرغري خشرفكا قبوجرا خفوليك أبوجرا وني توتن تشرفكا أكمليك أبدوجرا أما نياتا سربيون قرآن خيستي نبتين وانت برا خشروف كاوسن واي سجاره القران خيستين دبتين سجاره چنچويتو تيمبو چنچويتو جرا فكنياف نمني سوني حديث من رسول عليه الصلاه والسلام قياسا قلوبين چنچويتو سنين مرتين سن خنمو فين قبو فكنيافين بان ديرك اما ربين قلوبي في وان چنچا هند ترسي ربين قران خيست دبتو قبا فكنياف ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه يا ربين هركوان كيسنين هركوما كيسنين ميت دافر في الدني إفن بليسنا إفن أجيسنا يا رب سبحانه وتعالى والنسوني مالي يرونسون يروك أبصرتي أمني مسلمة صحابان هركاما مرتي يروتيسو أبصو بودا لكي قدين تاينا خاء قباوا جري ديني إسن رتي قبيسا أجرا إسن روف ديماني قباوا استني يوتيسن if dagatani ummanni simida harkuma keessanin ifin ajjeesina je rabbi subhanahu wa ta'ala amma ulama islam asra dhabatte warroota harkan ifin ajjeesu qawween if ajjeesu te bishaanit if ajjeesu te warra nyaata adda adda nyaata if ajjeesu te summi nyaata if ajjeesu te wantoota adda adda dhugee if ajjeesu te wantoota adda adda dalagee if ajjeesu te qiyaas achi jala dhaabbatani aboo rabbiin harka keessanin ifin ajjeesina ja if ajjeesun haram wantoota ajjeechaadhaaf rakkoo sitti tahan sababa sitti tahan hunda achi jala naqan fakkeenyaaf waan akka gartee namni balleessuudha nama balleessuu ta'e waan biraati leechu rabbiin waa hunda takka takkatti tarrisee dubbatu dadhabeetii miti laakiin aqliin ilmi namaa hubannaan ilmi namaa duraanuu quraanni kun nama aqlii qabuuf liqawmin ya'qiluun liqawmin yatafakkaruun la'allakum tatafakkaruun li'ulil albaab لأولي الأبصار والروتن إجو خيساك أبو والروتن أكلي خيساك أبو والروتن إنتلتيك أبو والروتن بيكم ساك أبو والروتن واهبتو إسان توتو قرآن في حديث خان الله هبتا يا رب سبحانه وتعالى خلاف أكلي تيسان فيدما مي بكا قرآن خيستي ونكنا ندبتا منينتي أكمت حرام جتني في حلال جتني متذبين وان سنين والفكاتو أما فكينياف زمان أخنا خيستي نمني تلفونان كينياف تلفونان بديدة لغا قرآن خيستي تلفوني دبتامي فكينياف قرآن خيستي تلفوني دبتامي مكان تلفونا دومي تكا
namni qur'aana keessatti telefoonni hin dubbatamne badii telefoon irraan dalagu rabbiin irraan hin gaafatu yoo jee maal jechuu deemtaniin isin dhiiroo akkam yaaddan akkam laaltan qiyaasa akkami fakkeenyaaf kanaafuu namni nama telefoona kanarraan badii dalaguu danda'a waliigalaami meeshaalee adda addaa tafaranjiin gurgurtu jira tan namni badiitti dalagu qur'aana keessatti meeshaalee san hin dubbatamne garuu waan sanitti qiyaasamu jira faman ibtagaa waraa dhalika jaa rabbiin waa'ee badii zinaati yoo dubbatu rabbi subhaanahu wa ta'ala namni jaartii ta'e malee sani achatti kara biraatiin fedhii firraa baasu warra daangaa rabbii tarkaanfate jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasuma wantoonni nama miidhaniis wantoonni bu'aa nama rabbiin qur'aana keessatti yoo farshoo dubbatu yas'aluunaka 'anil khamri wal maisir qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaafi'u linnaas wa ithmuhumaa akbaru min amma bar farshuma namni rabbiin haraam godhee tana bar bu'aa qabdii bu'aa isirra miidhaa qabdii jaa rabbiin laal bu'aa qabdiif rabbiin silaa inuman halaaleessu garuu bu'aa isirra miidhaa isiitu guddaan hunjee farshuma farshootu sila akka bu'aa isiitiin namni dalagatee gurguratee dhugee yeroo qabbanaa kana qaama uwwisti fakkeenyaaf haa jennu farshoon stressii adda addaa namni qabama farshoo dhugeetti ifirraanfachiisa namni warraa du'e namni warraa ta'e fakkeenyaaf waan akkasii godha aboon bu'aa naa qabdiiti ati bu'aa si qabaachuu baattu namni ani farshoon hin dhuge yoo jee nama saniif halaal taati hin taatu amma gaa humbeeta fakkeenyumaa sii kan nu jira bara fakkeenyumaa sii kan nu jira amma muka tokko jira biyya keenya kana biyya faranjii kana biyya Pakistaan jira mukni kun miskintittii jennaan nuti amma namni miskintittii san gisee nyaate nama isaa hin macheessine jira fakkeenyaaf garuu rakkoo qaba akka tokko si goggoda si mirqaansa namni waan sana nama gisee godhe waa hedduu dalaguu danda'a dalagaa tana akka gaarii danda'a humna ida'aaf warri kubbaa taphatamoo kiniina fa'a warri garigari kiniina keessatti fudhata waan san soo bu'aa qabaaf fakkeenyaaf garuu wanni sun dhoowwaadha akka seerattis dhoowwaadha fakkeenyaaf hin baanu waliigalaami kanaaf yeroo waa dubbannu miizaana shari'aa islaamaa lafa nuu keesse hunda madaalirraa keenyu qur'aanni rabbii akkana haraam hin jenne akkas halaal hin jenne eessaa fiddaniin maali eessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mee waa'ee telefoonaa haraamummaa isii dubbateme fakkeenyaaf zinaan ittiin dhihaatinaan hun ja'ame malee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hadiisni rasuula alayhi salatu wasalam jachaanis ijaanis harkaanis namni miilaanis zinaani godhaa jee waliigalaa miti wanni immoo zinaa san mirkaneessu qaamni saalaa wal tuquudhaa jee alayhi salatu wasalam garuu san malee karaa addaati jira